isiniifin kenna. Haleluuyaa. Harka keessan ol kaasaa ameen jedhaa. Haleluuyaa. Utuu waa'ee seenaa Zeekiyoos hin dubbatiin kaleessa yeroo kaguumuu fayyaa ta'uu danda'a, nagaa ta'uu danda'a, qabeenya ta'uu danda'a, waanuma kama ta'u harka Waaqayyoo keessaa wanta ati barbaadde dhufte sun har'a siifin kennama. Haleluuyaa. Harka namaatiin dhabamuu danda'a, harka biyyaa keessaa dhabamuu danda'a, beektota biraa dhabamuu danda'a, garuu inni ati barbaadde dhabde sun harka Waaqayyoo keessaa siifin kennama. Namni amantu jirta harka kee ol kaasii ameen jedhe. Haleluuyaa. Iyesuus Kiristoos gooftaa. Kakuu moofaa keessatti warri kaan dhala dhabanii dhala barbaacha gara Waaqayyootti iyyachaa turan. Isaanis gara Waaqayyootti iyyanii dhala argatan. Warri kaan fayyaa dhabanii gara Waaqayyootti iyyanii fayyaa argatan. Waaqayyoon barbaaddatanii fayyaa argatan. Har'as maal barbaadda dhufte? Fayyaadha moo qabeenya moo nagaadha moo eebbadha moo maal barbaadda dhufte? Harka kee ol kaas. Ilmi Waaqayyoo Yesuus harka kee kanarra sii taa. Waan ati barbaadda dhufte situ beeka. Haleluuyaa. Waan barbaadda dhufte garuu ilmi Waaqayyoo Yesuus harka keerra siif hin kaa. Ameen ameen. Kaleessa warri dhukkubsatan isa barbaaddatanii fayyanii. Kaleessa warri eebba dhaban isa barbaaddatanii eebba argatanii. Har'a immoo Waaqayyo naaf sin hin dhowwataa? Hin dhowwatu. Ilmi Waaqayyoo Yesuus siif hin diriirsaa. Haleluuyaa. Kanaaf baroota darban baroota ergamoonni lallabaa turan baroota abboonni amantii lallabaa turan gara Waaqayyootti iyyaa gara Waaqayyootti dhiyaadhaa Waaqayyootti dhiyaadhaa Waaqayyoon barbaadadhaa inni isiniif hin argama jedhanii dubbachaa turan. Kaan dhala dhabanii boo'aa turan akkuma isin beektan warreen akka Haannaa fa'aa Saamu'eel isa duraa boqonnaa tokko gaafattanii dubbifattan hin argitu seenaa ishee. Namoota baay'ee inni kaan fayyaa dhabee nagaa dhabee eebba dhabeetu gara Waaqayyootti iyyaa ture Waaqayyoon barbaaddachaa ture. Har'as namni amantu jirtaa inni ati barbaaddu sun harka Waaqayyoo keessaa siif hin ba'a. Haleluuyaa. Harka Waaqayyoo keessaa ganama kana siif hin diriiran jedheera. Harka Waaqayyoo keessaa wanti dhabamu tokko hin jiru. Isa fayyaa barbaaduufis fayyaa hin kennu. Isa eebba barbaaduufis eebba hin kennu. Isa cubbuu qabus cubbuu irraa kaasa. Harki Waaqayyoo waan hundumaan guutuudha. Namni kanatti amanu ameen jedhe. Haleluuyaa. Galata qabdu gooftaa Yesuusiif. Alabahado sakatara bashela bora labasya. Innati barbaadde dhufte harka Waaqayyoo keessaa qophaa'ee si eegaa jira. Haleluuyaa. Inni amantaa wanta ati barbaadde isa harka barbaadde dhufte harka Waaqayyoo keessaa siif hin kennama. Haleluuyaa. Gara kutaa kanaatti Luqaas boqonnaa 19 tokko hanga 10 seenaa nama tokko Zeekiyoos jedhamu haasaa. Har'a immoo Waaqayyo seenaa kee haasa'uu barbaada. Har'a immoo seenaa kee jijjiiruu barbaada. Har'a immoo waan sirra jiru sirraa kaasuu barbaada. Barbaadda dhuftee miti harka Waaqayyoo keessaa barbaacha argattee baataati. Haleluuyaa. Namichi kun nama Zeekiyoos jedhamu. Hangafa warra qaraxa fuudhu yookiin badhaadhaadha jedhama caaf. Maal dhabe qabeenya qaba garuu Yesuusin hin qabu. Waan ati dhabde maal? Mana kee keessaa maal dhabde? Fayyaa kee keessaa maal dhabde? Inni waan hundumaa guutuu danda'u Yesuus mana kana keessa jira jedhee. Haleluuyaa. Iyesuus Kiristoos gooftaa. Zeekiyoos kun guyyaa tokko waa'ee Yesuus dubbachuu namoonni hin haasa'u turan. Yeroo Yesuus lafarratti hojii aangoo hojjechaa ture waan qabeenya qabu waa'ee Yesuusis hin beeku. Waan aangoo qabu waa'ee Yesuusis hin beeku. Har'ayyuu namoonni baay'een barumsa isaaniitti hirkatanii aangoo isaaniitti hirkatanii Yesuus maal akka ta'e hin beekan. Sittan himaa obboleessa obboleettii koo harmoota koo abboota fagoo dhiyoo kan jirtan waan hundumtuu harka Yesuus keessa jira. Qabeenyi si macheesse, beekumsi si macheesse, toora Yesuusin kan wallaal, aangoo Yesuusin kan wallaal, waan hundumtuu harka Waaqayyoo keessa jiran jedhee. Guyyaa tokko waa'een Yesuus namicha kanaaf hin galu. Maa inni namoonni ursan kun jedhe. Maa inni namoonni waa'ee Yesuus haasaan kun jennaan Yesuus tu asin darbaa jira jedhan. Barbaadda manaa bahe. Maal barbaadda manaa baate obboleessa obboleettii ko. Inni ati barbaaddu sun harka Waaqayyoo keessa
Yesus innu seenaa kee jijjiiree argita. Innu nama si qixxeessee argita. Haleluuyaa. Guyyaa tokko qabeenyas beekumsas dandeettis dhiisee badhaadhaa laalaa namichi kun waa qaba garuu waa rakkatee jiru. Maal rakkattee dhufteet? Namooti baay'ee qabeenya dhabanii waldaa dhufuun seenaasitti. Utuma qabeenya qabanii, utuma beekumsa qabanii yookiin dhukkubata yookiin lolata har'a gaalmi Waaqayyoo lafatti kuftee jirtu si baasa. Harka kee ol kaafadhu maaloo lafatti kuftee jirtu ilmi Waaqayyoo Yesuus si baasa. Mee na baasa jedha. Namni galata qabu gooftaaf dhiyeessu. Shaakaa tooraa laabarshaa. Yesuusin barbaadde dhuftanii Yesuusii wajjin wal argitanii baatu. Haleluuyaa. Akkamitti argita ba'aa sirraa kaasee rakkina sirraa fachiisee waan namni sirratti ilaalu waan namni ittiin quba sitti qabu sirraa kaaseetu Yesuus humnaan mana keetti mul'ata. Haleluuyaa. Guyyaa tokko dhaqee hojjaasaa kana waan gabaabaa waan ta'eef gara mukaatti fiigee qilintoo tokkotti ol ba'eedha. Dhukkuba kee yaadiin waan si qabee jiru yaadiin naannoo kee yaadiin hin ilaalin haala kee ilaalin lafuma jirtu jiraadduuti ilma Waaqayyoo waammadhu inni siif mul'ata. Haleluuyaa. Sababiin isaa hojjaansaa gabaabaa waan ta'eef dhaqee mukatti ol ba'e. Gaafa muka sana jala ga'uudha Yesuus. Kotta asii gadi bu'i har'a mana kee noolaa jedhe. Har'a kee ol kaafattaa Yesuus wajjin galuu barbaada. Gara hojii keetti, gara gaa'ela keetti, gara fayyaa keetti, gara mana keetti ilmi Waaqayyoo Yesuus nagaa baatee si duukaa galuu barbaada. Namni amantu jirta ameen jedhatu. Nagaa dhabdee barbaacha kan dhufte. Fayyaa dhabdee barbaacha kan dhufte. Hiikamsa dhabdee barbaacha kan dhufte. Milkaa'insa dhabdee barbaacha kan dhufte. Ilmi Waaqayyoo Yesuus waan hundumaan guutuudhaan mana kee hin eebbisa. Baratanii miti milkaa'insa. Qabeenya qabaatanii miti milkaa'insa. Ilma Waaqayyoo Yesuus keessa jira milkaa'insa. Haleluuyaa. Ilma Waaqayyoo barbaaddaa inni har'a milkaa'insa siif hin kenna. Yesuus Kiristoos gooftaa. Namichi kun erga achitti ol ba'ee gadi bu'ee kootu mana kee noolaa. Gaafa Yesuus mana namaa oolu, gaafa Yesuus meesi nama tokko kaasee namatti dubbatu. Namoonni qalbiitti fudhattu miti, salphaatti fudhattu miti. Lakkiin jecha Yesuus tokkitti inni mee dubbatu. Waa kumaatama mana kee irraa qabduudha. Haleluuyaa. Qabeenyi isaa sun karaa dhufe waan hin beekamneef Zekiyoos namooti gaafa Yesuus mana keetti si duukaa gala jechuu jalqabu. Har'a moodani barsiisonni seeraa warri akka seeraatti jiraatan akkuma har'a warri waa'ee Waaqayyoo hin beekne waa'ee gooftaa warri hin beekne haasa'an kiristaanota irratti haasa'an warra Kiristoositti amanan irratti haasa'an namoota irratti gungumuu jalqaban. Har'a moonni barsiisaa jedhan kuni mana nama cubbamaa dhaquu barbaadaa isaa wajjin maaddiitti taa'uu barbaadaa jedhanii gungumuu jalqaban. Namichi gamna dafeetu laphee isaa kana tarsaas. Laphee Yesuusiif qophooftee jirta. Laphee Yesuusiif qopheessitee jirta. Inni mana keetti si duukaa galuu barbaada. Yesuus nama laphee isaa qopheesse duukaa galuu barbaada. Akkasitti deemaa si duukaan galu akka nama maraatee Yesuus. Akka nama qalbii dabarsee mana kee hin eebbisu. Hin barbaadda. Itti dhiyaatta. Isatti dhiyaatta. Ani barbaadaa jirtan jirtu har'a ilmi Waaqayyoo si duukaa galuu barbaada. Yohannis boqonnaa jaalattanii yoo dubbifattani namoota kumaatama meeqatu Yesuus duukaa socho'aa ture. Garuu hundi isaanii duukaatti bulu. Maaliif? Warra nyaata barbaadanidha isaan. Waan nyaata argattaniif na duukaa deemtanii jedhe Yesuus. Guyyaa tokko nyaachisee obaasee gadhiisee jennaan jalaa sokke barbaadan argatanii eessatti as dhuftee jennaan milikkita waan argitaniif miti isin waan nyaattaniif waan quuftaniif malee jireenya akkan ta'e hin barre. Saboota biraa dachaa gaafanni ana nyaadhaa natti jiraadhaa. Si duukaa galuudhaaf si duukaa jiraachuudhaaf Yesuus lapheen kee barbaachisaa. Jireenyi kee barbaachisaa. Of eeggachuu, abboommi isaatti jiraachuu, sagalee isaatti jiraachuu, isaaf abboomamuu, bakka hojjettan hundumaatti, biiroo hojjettan hundumaatti, yeroo teessan, yeroo kaatan, yeroo raftan, yeroo gabaa deemtan, yeroo biiroo mootummaa deemtan, eessatti yoo ta'u Yesuusiif of eeggachuu. Namni Yesuusiif of eeggatu lafa hundumaatti kabajamaa. Namichi dafee waan namoonni irratti gunguman dhaga'ee akkasii yaa gooftaa ani qabeenya koo isa namni ittiin waqqasu kana isa namni ittiin quba natti qabu kana ani qabeenya koo warra hiyyeessotaatiif harka afur nan baasaa. Qalbii jijjiirrannaa waan jirtu keessaa bahuu si gaafata. Lafa qaramtee jirtu keessaa Yesuusin arguudhaaf miillaan manaa baatanii dhufuun gaariidha. Akkuma kana yaada keessanis qopheessaa, laphee keessan qopheessaa. Nama laphee isaa qopheesse, nama sammuu isaa qopheessetti Yesuusin dubbata.
keessa jira, nu keessa jira. Inni si keessa jira nan yeroo hundumaa nagaa guutuu qabdaa hafuuraan guutamtee deemtaati. Haleluuyaa. Namichi qabeenya godhachaa afur isaaniif nan kenna. Warra namoota ormaarraa yoo waa giddisiisee fuudheera ta'e immoo isaaniif walakkaa kana nan qooda. Qalbii jijjiirratti dafe. Isa booda Yesuus laphee namicha argee maal jedhe beektui? Har'a mana kanaaf fayyinni ta'eera jedhe. Har'as kana mantu jirta harka kee ol kaafadhu. Yesuus mana kee fayyisuu barbaada. Baa cubburraa, baa dhukkubarraa, baa hiyyummaarraa Yesuus mana kee fayyisuu barbaada. Gaafanni Yesuus har'a nama kanaaf fayyinni ta'eera. Mana kanaaf fayyinni ta'eeradhaan afaan qabatan. Har'a Yesuus waan sinaan neesitti aadu dhukkuba haa ta'u, lola haa ta'u, seexana haa ta'u afaan qabachiisan jedhee. Sirraa gab godhee afaan qabachiisan jedhee. Yesuus Kiristoos gooftaan qophooftee taate barbaadaa jirtaat isatti dhiyaadhu malee inni sirraa afaan qabachiisa. Dhukkubaas keessa taa'ee silon. Dhukkubaas keessa taa'ee silon. Fagoo taa'ee hafuura silon. Dhiyoo taa'ee hafuura silon. Yesuus ilmi Waaqayyoo irraa afaan isaa sirraa cufa. Meena irraa cufama jedha. Harka keessan ol kaasan irraa cufama jedha. Yesuus Kiristoos gooftaan. Fayyuudhaaf waldaa dhaquun gaarii. Jeertitti deddeebi'uun gaarii. Laphee ofii qopheessuun garuu barbaachisa. Namichi gubaa'ima keessatti, biyyuma keessatti yaada garaasaa kana jijjiirratu. Har'ayyuu nama yaada garaasaa jijjiirratu Yesuus lafaa kaasuu barbaada. Haleluuyaa. Zekiyoos kuni waan barbaade gochuu danda'a, nama aangoo qabudha ture. Garuu Yesuus malee jireenya akka hin jirre baree, Yesuus malee qullaa'uun akka hin jirre baree gara Yesuusitti fiige. Lubbuu Yesuusin barbaaddattu manni kee eebbifamuuf jira. Gaa'illi kee eebbifamuuf jira. Fayyaan kee eebbifamuuf jira. Misiraachoon sagaleen sii qaba. Ganama kana eebbaa wajjin walitti baat. Isa barbaaddu fudhattee baat. Isa bitte immoo gattee baata. Zeekiyoosi waan cubbuu jedhamu achumatti irraa mulqan Yesuustu irraa baasa. Mana isaaf immoo fayyina fudhatee gala. Haleluuyaa. Mi'aanis fayyina fudhatee gala jedha. Haleluuyaa. Yesuus Kiristoos gooftaa. Misiraachoo sagaleen sinii qaba. Isa dhugaa Waaqa jiraata. Yesuus si duukaa galuu barbaada. Yesuus si duukaa galuu barbaada. Nagaa baatee gara mana keetti galuu barbaada. Eebba baatee gara mana keetti galuu barbaada. Ilmi Waaqayyo Yesuus waan namni ittiin quba sitti qabu sirraa kaasuuf gara mana keetti gala. Jaallatee gara mana Zeekiyoos hin nanne. Waatu irra jira, cubbuu yakkatu irra jira. Afaan namootaatu irra jira. Kanarraa cufuuf gara isaa dhaqee. Lakkoofsa 10 irratti immoo dhaqee maal jedhaa? Ilmi namaa isa badee barbaaduu dhufe. Isa karaarraa kaatee dhufe barbaaduudhaaf dhufe. Isa lafaa kaasuudhaaf dhufe. Isa tooratti deebisuudhaaf dhufe. Har'as dhukkubaan toorarraa kan kaa'e. Hiyyummaan toorarraa kan kaa'e. Haalli sitti ulfaatee karaa daandii kan gadhiifte. Ilmi Waaqayyo Yesuus tooratti si deebisuuf dhufeera. Ilmi Waaqayyo nagaa kee badee deebisuuf dhufeera. Isa barbaannu argachuudhaaf Waaqa tokko Waaqayyotti dhiyaachuu nu barbaachisa. Haleluuyaa. Waan barbaanne argachuudhaaf fayyina haa ta'u, eebba haa ta'u, itti siquudha Kiristoositti. Namoonni dhukkuba qaban, namoonni ba'aa cubbuu biyya lafaa keessa jiran gaafa gara Yesuus dhufan fayyu hiikamu. Fallisaa maal? Dhukkuba jala jirtaa, lola jala jirtaa, hiyyummaa jala jirtaa, abaarsa jala jirtaa. Gara Yesuusitti siquudha. Kan si baasu Yesuusitti maxxanuudha. Yesuusin argachuudhaaf yookiin waan barbaadde argachuudhaaf harka keessa galfachuudhaaf ni jalqabaa Yesuusitti dhiyaachuudha. Yesuusitti siquudha. Waaqayyoon barbaaddachuudha. Ergaa Yaaqoob boqonnaa 4 lakkoofsa 7-8 dhaxxanii yoo dubbifattanii akkas jedha isiniin dubbisa. Lakkoofsa 7-8. Yoos harka Waaqayyoo jala of galchaa, seexanaan immoo mormaa. Inni isin dhiisee hin baqata. Waaqayyootti dhiyaadhaa, innis isinitti hin dhiyaata. Isin warri cubbamoonni sakka keessan qulleeffadhaa. Isin warri gara walaallammii garaa keessan qulleeffadhaa. Isin harka Waaqayyoo jala of galchaa. Waaqayyootti immoo dhiyaadhaa.
seexanaan immoo morma innuu si dhiisee baqataa. Harka kee ol kaafadhu waan sii jedha. Inni mana kee inni gaa'ela kee inni hojii kee rakkisee har'aa kaasee si dhiisee baqachuu jalqaba. Haleluuyaa. Inni si rakkisu sun si keessa taa'ee ilma Waaqayyoo Yesuusin si dhiisee baqachuu jalqaba. Yaaqoob sabatti dubbata, saba amanetti dubbata. Harka Waaqayyoo jala of galchaa, Waaqayyotti immoo dhiyaadhaa, seexanaan immoo morma, innuu isin dhiisee hin baqata. Gaafa dhukkubni sitti hammaatu obboleessa koo obboleettii koo harka Waaqayyootti of kenni. Gaafa lolli mana keetti ulfaatu harka Waaqayyootti of kenni. Inni si oolcha. Mee Waaqayyo na oolcha jedha. Waan jirtu keessaa baatee, beekumsa jirtu keessaa baatee, gaafatti Waaqayyoon barbaaddattu waan hundumtu toora wal siif qabata. Haleluuyaa. Iyesuus Kiristoos gooftaan isa barbaadda dhuftee argattee baata. Ammas harka keessan ol kaasaati isan barbaadu argadheen baa'eedha. Isan fidee dhufe immoo lafa kaa'een baa'eedha. Harka kee ol kaafadhu Yesuus har'a ba'aati fiddee dhufte sirraa kaasa. Dhukkubati fiddee dhufte sirraa kaasa. Fuula kee gammachuudhaan hin ilaa. Haleluuyaa. Galata kan qabu gooftaa Yesuusiif harka isaa walitti buusee haa dhiyeessu. Inni kan biraan qalbii jijjiirranna. Waan barbaanne harka keessa galfachuuf qalbii keenya haareffachuu nurra jiraata. Biyya lafaa keessa waan jirruuf harka Waaqayyootti dhiyaachuu, harka Waaqayyoo jala of galchinee qalbii keenya jijjiirrachuu, yaada keenya jijjiirrachuu, deemsa keenya daandii Waaqayyoo keessatti, dubbii Waaqayyoo keessatti eeggachuu. Namichi Ezekiel jedhamu kun yoo dhaqxanii dubbifattan 19:3 hanga 6 Luqaas 19:3 hanga 6tti waan namni irratti quba itti qabu sana dafee garaa isaa tarsaa qalbii isaa jijjiirrate fuula Waaqayyoo duratti kufee yaa Yesuus inni harka Waaqayyootti of dhiyeessu manni isaa hin ilaalama. Har'as manni kee hin ilaalama. Kana wantu yoo jiraatte manni kee hin ilaalama. Iyesuus Kiristoos gooftaadha. Haleluuyaa. Fayyuudhaaf, hiikamuudhaaf piroosii biraa sin gaafatu. Yesuusumatti dhiyaattu si gaafatu. Haleluuyaa. Mee Yesuusittan siqaedha. Waldaa goonne Yesuusitti sinna miti. Yeroo hundaa wangeela baanne Yesuusitti sinna miti. Abboommi isaa keessatti of eenneetu Yesuusitti sin. Qalbii jijjiirranneetu Yesuusitti sin. Fayyina Yesuus al takkaa xumuree. Altakka aboosa harkaa fuudhee boolla duwwaatti hambise. Haleluuyaa. Fayyuudhaaf biyya garaagaraa si dhaquu si barbaachisa. Harka Waaqayyootti dhiyaachuu si barbaachisa. Haleluuyaa. Luqaas 23 lakkoofsa 39 hanga 43 dhaqxanii yoo dubbifattan. Iddoo mijataa si barbaachisu fayyuudhaaf. Hiikamuudhaaf, eebbifamuudhaaf iddoo mijataa, haala mijataa eeggachuu si barbaachisu. Si dhukkubaa lafuma si dhukkubu taa'iti Yesuus na oolcha. Haleluuyaa. Rakkina jira Yesuus rakkina kana keessaa nama haasa'e. Lolamaa jirta lolichi rakkina dhaabadhuuti Yesuus nama haasa'e. Mee Yesuusuu nama haasa'eedha. Hadhagaamu Yesuus nama haasa'eedha. Luqaas 23 lakkoofsa 39 kaaftanii yoo dubbifattan seenaa namoota warra Yesuus duukaa fannifamanii argitu. Namoota lamatu Yesuus duukaa fannifame. Akkas jedha. Warri hamaa godhan achitti fannifamanii lamaan keessaa inni tokko ati Kiristoos isa abdachiifame miti moo egaa ofis oolchi nus oolchi jedhee isa arrabse. Inni kaan garuu isa ifate namni akkasumaan isa firdiidhaan dhiphachaa utuu jiru Waaqayyo illee hin sodaattu moo nuyi qajeeltootti nutti faradame hojii keenya nyaanne inni kun garuu homaa hin yakkine jedheen. Yesuus immoo yaa Yesuus mootummaa keetti yommuu dhuftu na yaadadhu jedhe. Yesuus immoo dhuguman sitti hima har'aa na wajjin jannata keessatti hin argamta jedhe. Haleluuyaa. Iyesuus Kiristoos gooftaa. Luqaas 23 39 hanga 43 yoo dubbifattan namoota warra Yesuusii wajjin fannifaman lama argitu. Fayyuudhaaf, araara argachuudhaaf iddoo mijataa si barbaachisu. Garaa kee, laphee kee, yaada kee barbaada malee. Haleluuyaa. Har'ayyuu nama sammuusaa, nama lapheesaa argate Yesuus lafaa kaasuuf lafa kana jira. Namichi fannoo irra jiru sun araaraan argadda jedhee yaadeemme.
nam fayyaa laata jedheen beeku. Sanuu Yesuusi qajeeltoo yookaan immoo waan hamaa godheetti faradame osoo hin taane Yesuus ba'aa keenya baachuuf fannootti ol ba'e. Isaan garuu ba'aa waan hatanii waan balleessanii waan yakka hojjetanii fannootti ol ba'an. Inni tokko Yesuus kaleessa waaqa ofiin jetta. Ofii soolchi nu soolchi. Inni tokko immoo maal jedheen achumatti laphee isaa kana tarsaase lakki inni qajeelaadha qulqulluudha. Anaaf sitti yoo ta'e hojii keenya nyaanne. Inni qulqulluudha. Qalbii jijjiirannaa laalaa fannoorra ta'anii du'atu namatti dhagahamaa moo qalbii jijjiirannaa namatti dhagahama? Isin mataa dhukkubsattanii isin dugda dhukkubsattanii bakka dhukkubni kun na ajjeesa barana ani du'eera abdii kutattu lakki lafa sitti ulfaate taa'iti Yesuusin waammadu Yesuus siif hin mirmataa. Maal jedhe Yesuus warra karaarraa kaatan karaatti deebisuuf an dhufeedhe. Akka jedhe Yesuus namichicha dhuguman sitti hima har'a naa wajjin jireenyatti galtaati. Dhuguman sitti hima anaa wajjin har'a jannata keessa jiraattaati. Nama qalbii isaa jijjiirratu. Dirqama yeroo hundaa harki isinirra kaa'amu isin hin barbaachisu. Hin amantu yoo ta'e akkuma gibbii kana seentanii fayyitu isin. Namooti tokko mataarra yoo kaa'an dugda barbaada. Namooti tokko yoo asirra kaa'an asiin barbaada. Miti ilmi Waaqayyoo inni dubbate sagalee tokkoon dhukkuba jiru sirraa kaasa. Haleluuyaa. Waan biraan dandeenya. Waa'ee cubbuu sanaatti faraduu dandeenya. Yesuus maal jedhee namicha sanaan namicha qalbii jijjiirrate sanaan ati dhuguma anaa wajjin irra jireenyatti galtaa'e. Haleluuyaa. Iddoo mijataa barbaaddu miti fayyuudhaaf. Haala mijataa keessatti sanii waan gaarii hedduu miti. Isinitti ulfaate Yesuus hin eeggadhaa Yesuus hin dhufa. Laphee Yesuus hin eeggatu hin qabnu malee. Sammuu Yesuus hin eeggatu hin qabnu malee. Yesuus lafa nu jirru nu dhufa. Samiirraa yoo nu dhufe miti har'as gara keenya dhufa. Haleluuyaa. Yesuus Kiristoos gooftaa. Kanaaf anaa wajjin irra jireenyatti galtaatti. Laphee mijataa. Laphee banamaa barbaada malee iddoo mijataan barbaadu. Si fayyisuudhaaf, si hiikuudhaaf, si eebbisuudhaaf Yesuus iddoo mijataa barbaadu osoo hin taane laphee mijataa barbaada. Zeekiyoos hin gaafa mana kanaaf fayni ta'e reede bakka ani cubbuu yakkeera yoon ta'e balleesseera yoon ta'e gatii isaaniin baasa. Qalbii jijjiirratu. Har'a baay'een keenya waldaa deemna malee har'a baay'een keenya cheerchii garaagaraa deemna malee sammuu keenya bannee laphee keenya qopheessinee cheerchinna. Namooti fayyan muraasa. Namooti hiikaman muraasa. Maaliif of qopheessuu sagaleen asii dubbatamu akka isinirra bu'utti akka isin hiikutti amantanii fudhachuu. Kanaaf isa barbaacha dhuftee argattee baata maqaa Yesuusiin. Haleluuyaa. Mee isan barbaadu argattee baa'eedha. Zeekiyoosis isa barbaadu argattee bahe. Cubbuu geesse achumatti irraa lafa kaa'e. Eebba barbaadu immoo fayyina barbaadu immoo araara barbaadu immoo fudhatee gara mana isaatti gala. Har'as barbaacha kan dhuftee maqaa Yesuusiin fudhattee baata. Yesuus Kiristoos gooftaa. Haleluuyaa. Daawit maal jedha isinitti fakkaate? Faarsaa 17 lakkoofsa 15 gubbaarratti ani garuu qajeelummaadhaan fuula kee ilaaluun jira. Dammaqees bifa kee arguun kootti nan quufa. Warri fuula Waaqayyoo barbaaddatan, warri gara Waaqayyootti dhiyaatan jireenyi isaanii quufaan ilaalama. Ameen jettuu isin. Ani fuuluma kee gaafan argu jireenya kootu quufaa jedhe Daawit. Bakka hin filanne qabeenya hin filanne maal hin filanne ani fuula kee arguun hawwa. Fuula Yesuusin arguu barbaaddaati. Argama Yesuus keessa jiraachuu barbaaddaati. Misiraachoo ilmi Waaqayyoo irra mana keetti si duukaa galaa. Barbaacha kan dhufte. Isatti dhiyaachuu kan dhufte. Dhuguma hiikamuu kan dhufte. Ilmi Waaqayyoo Yesuus har'a siikuuf lafa kana jira jedhee. Ani jedhe Daawit. Fuuluma kee arguun koo nagaa naaf deebisa. Si ilaaluun koo na quubsa. Hafuuraanis fooninis beeloftanii kan jirtan har'a ilmi Waaqayyoo isin quubsan jedhee. Afurri hin dheebotama. Akka nama bishaan barbaadu hin dheebotama. Har'a isa hafuuraas isa foonis ilmi Waaqayyoo Yesuus dheebuu isin baasa. Haleluuyaa. Yesuus Kiristoos gooftaan. Ameen ameen. Yesuus Kiristoos gooftaan. Kanaaf barbaacha dhufte sana isa barbaacha dhufte sana harka Waaqayyoo keessaa fudhattee baata. Mee isan barbaadu sana argadheen baa'eedha.
harka waaqayyoo keessaa dhabuun dandeessu isa barbaadde dhufte sana fudhattee baata. Yesuus har'a hidhaa keessan hin hiika. Akkas jedhe gaa sagaleen waaqayyoodha. Ilmi namaa isa bade barbaacha dhufe warra toorarraa kaatan, warra cubbuudhaan toorarraa kaatan, warra dhukkubarraa toorarraa kaatan, yaaddoo kallattii garagaraan daandii gadhiisan argama waaqayyoo keessaa ba'an Yesuus tooratti deebisuuf dhufe. Haleluuyaa. Kanaaf akkas jedhe gaafa namoonni irratti guungumanii Zekiyoos irratti guunguman lakkoofsa 10 irratti ilmi namaa Yesuus isa badee barbaacha dhufe. Haleluuyaa. Baddee barbaacha kan nabde kararraa kaattee barbaacha kan nabde firaan haa ta'u beekumsaan haa ta'u dandeettiin haa ta'u yaaltee kan dadhabde har'a ilmi waaqayyoo si barbaaduun lafa kana jiran jedhee har'a ilmi waaqayyoo tooratti si deebisuun lafa kana jiran jedhee Yesuus Kiristoos gooftaadha. Kana manuu harka isaa ol kaasee ameen jedhe.